Injiru makki kee, injiru makki kee. Du'aaf jireenya gidduutti dhuftee na birmatte. Taakallaa cubbuu koo situ narraa hiike. Ani siinan fayye Yesuus koo, dhiiga keetu na dhiqe, dhiiga keetu na dhiqe. Abbaarra yoon jedhee abbaarra naaf caaltee, haadhattis yoon jedhee haadharra naaf caaltee. Anaaf hin jiru akki kee, hin jiru gitni kee. Hinjiru makki kee Yesuus ko, hinjiru wakki kee, hinjiru makki kee gooftaa ko, hinjiru makki kee. Hinjiru makki kee Yesuus ko, hinjiru makki kee, hinjiru makki kee gooftaa ko, hinjiru makki kee. Firaatti yoon jedhee ati madaalamtu, qomootti son jedhee ati fakkeeffamtu. Abbaatti yoon jedhee ati madaalamtu, haadhatti son jedhee ati fakkeeffamtu. Abbaatti yoon jedhee ati madaalamtu, haadhatti son jedhee ati fakkeeffamtu. Ati fakkeeffamtu Yesuus ko, ati fakkeeffamtu, ati madaalamtu gooftaa ko, ati madaalamtu. Ati fakkeeffamtu Yesuus ko, ati fakkeeffamtu, ati madaalamtu baabaa ko, ati madaalamtu. Ati madaalamtu, ati fakkeeffamtu, ati madaalamtu Yesuus ko, ati fakkeeffamtu, ati madaalamtu Yesuus, ati madaalamtu, ati fakkeeffamtu gooftaa ko, ati fakkeeffamtu. Waa'ee Alaazariif abdiin gaafa dhume, innis erga du'e guyyaa 4 dhume jedhanii taasa'u namoonni taa'anii, waan godhan dhabanii hin gaddu taa'anii. Gaafa gooftaan dhufu Maartaan akka jette, erga du'e ture ajaa'iba jette. Garuu gooftaan dhaqee awwaala isaa banee, Alaazar kan du'e du'aa kaasee dhaabe. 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 Waa'ee Daani'eliif labsiin gaafa ba'e, akka du'ee baduuf leencatti kenname. Daani'el kan qabu waan tokko duwwaadha, innis Waaqa Abrahaam, Waaqa Yisihaaq fa'a. Maqaa duwwaa miti, inni aangoo qaba, waan fedhee abboof hunduu sadaqaa. Yoo lafti bari'u Daani'el hin baate, masaanota isaa bineensa nyaachise. Duwwaa koo kan hedduu dhaga'i diina koo, samiirraa naaf dhufe ayyaanni gooftaa koo. Osoon isa qabu ani nyaatamu, kakuu naa galeera akkan tajaajilu. Natti dubbateera akkan tajaajilu, kakuu naa galeera akkan tajaajilu. Natti dubbateera akkan tajaajilu, kakuu naa galeera akkan tajaajilu. Namoota 38 bara isaa fixee osoo ciise bo'uu isaa kutatee. Furiin ilmaan namaa Yesuus gara isaa dhaqee, maal taatee mucaa koo jedhee isa gaafate. Ani qomoon qabu nama naa gargaaru, ani fiiran qabu nama naa gargaaru jedhee itti himatee seenaa isaa akka kaase gooftaan. Gooftaan akkas jedhee yaada isaa caqasee. Yesuus akkas jedhee yaada isaa caqasee ka'ii deemi jedheeni siree isaa baachisee. Na jibbitee narraan garagalee na baattee guyyaa rakkinaallee achi jettee na bira na barree na waamtee gaafa harkaa dhabullee. Na jibbitee narraan garagallee na baattee guyyaa gidiraallee. Na jibbitee na bira dabarree argeera harka gargaarsa kee. Adda gaarummaa kee.